Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam fayyaadhaa jirtu nagaadha. Daawwattoonni kabajamtoonni kan hordoftoonni kan akkam jirtu fayyaa keessanii nagaadha. Eid Mubaarak kulaamtu khair. Magarabbii waggaadhaan sin ga'ee inna lanaan sin ga'ee jedheessa dhufuun isin haa gahu. رمضان لنا رمضان ملكي رمضان رزقي رمضان عافية رمضان أمري ديرنا كان اللي ركنا كان كنا نرافو ديم كان كايري نوف إيسدم كان كايري كيسة أرجعني جنة ربي نوف هتأسسه رمضان ما شاء الله تكاتو سيدمي أني مو نمبدي وايه نانا قاكسن عيد مبارك تقبل الله منا منكم والله رمضان باينا متتولا غرو تكتو أمي أنا مو غرو رمضان كيسا نافنتاني نركض مجرشا وير تسنتني ما أما مجرشاتي فيديو كنكو ilaala baga rabbii waggaan sin ga'e kana lana kushiinaa harabaa keessatti baaftanii jettan waggaa kana immoo maatii keessanii wajjin kan heerumee bultii qabu bultiisaa maatii isaatii wajjin kan immoo mana maatii jiru immoo manuma maatiitti galee waliin jechuudha. Ishqiidhaan gammachuudhaan nama soomu rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin waggaa waggaan nu haa ga'u. Rakkoo waan hunda kan nurraa fudhatee deemu rabbiin haa taasisu jedha. Ngaa rabbiin golan harabaa keessaan baasee gola harabaa keessaan baasee kan jiruu kan keenya gallee ofii keenya jiruu keenya jiruu gaarii jiruu bareedaa jiruu gammachuu jiraatu rabbiin nu haa godhu. Rabbiin waliin nu haa milkeessu hunduma kan keenya iyyuu. Rabbiin immoo akkuma fayyaadhaan manaa baanee jenne fayyaadhaan haalli kan keenyatti nu haa deebisu. Waan amma rakkoo jijjiru biyya harabaa hunda keessa jijjiru haasa'uu kana sada jennee haasa'uu hin dandeenyu. Inshaallah rabbiin nurraa haa qabbaneessu. Rabbiin jararraayis nagaa jaraaf haa buusu. Gizee nagaa keessa jiraanneerra. Kana sana jennee haasa'uu hin dandahamu biyya jaraa keessa taa'amee haasa'uun waan hin dandahamneef rabbiin baluma alana dhufe kana nurraa fuudhee adeemuu isiniin jedha. Nama nagaadhaan galee nagaadhaan gammachuudhaan ishqiidhaan jaalalaan haalii ofiitii wajjin maatii ofiitii wajjin gooddinyoota ofiitii wajjin waliin jiraatu ishqiidhaan jiraatu rabbiin nu haa godhu isiniin jedha. Naa subscribe like share naa godhaan isiniin jedha. Waa tokko aanuyyuu ji'a tokko fayyaa hin hojjenne ji'a tokko fayyaa immoo duraan hojiidhumatti biizii na godhee jedhee booda kana immoo gara raamadaana 9 hanga 10 hanga dhuma kanaatti immoo rakkoodhaan wayitii kan badee isiniin jedha. Inshaallah macarrashaarran isinitti himaa yoo hanga macarrashaatti viidiyoo kan koo daawwattanii jettanii dhageessu waan ta'ee badee jechuudha. Innaa nama barbaadan garuu maaltu na beekamti yooma dingatuma isinitti dhufeennaani mucattiin sun ijoollee maaliif badde ergasii yoo gadi dhiifti viidiyoo hojjechuu jammarteetti minaamini jettaniitu mana yaadattan jechuudha. Kan na yaadattan yoo jiraataniif rabbiin khairii guddaadhaan sin haa yaadatuun isiniin jedha. Amma immoo subscribe share like naaf godha. Waan ergasii dubbade keessa galaa dhaggeeffadha. Sa'aatiinis akkanaa guututti akka subscribe kuma tokko naa guututti ani hanga raamadaana ga'utti naa guutaa jedheen sin kadhadhe. Naa guutuu diddanii amma immoo bakka subscribe naa godha like naa godha na jajjabeessa. Baga waggaa geessanii waggaa waggaadhaan rabbiin sin haa ga'u. Akkuma khayriidhaan alana fayyaadhaan nagaadhaan soomnee keessa dabarfannee jenne hiidii geenye hiidii ilaa amma bakkeedhaa dhufeetan jechuudha halkan
akka biyya keenya sa'aatii 4:37 viidiyoo waraabaadha jechuudha. Naa ganamas qaqqabuu dhabee ergan dhufee jedhee takka bicuusii hin rabne achii kan immoo ijoollee tapha geesse kun uffatuma iyyuu hin qayyaranne jechuudha. Dhaqee uffata ammallee hin qayyaranne akkuma bakkeedhaa dhufeenan ammas nani irraanfadha yoo mana keessa ijoollee waan argan barbaadan jedheetan bakka akkuma dhufee ol galeenanii viidiyoo isinii waraabaadhaa tuun isinii eebbisiin hin buluu jedheetan ammas buluudhaan maal wal caalaa miti haa ta'u malee inshaallah wallahi rabbii yaadaan waada kan keenya nuuf haguutu sin hundinuu iyyuu hojiin raamadaanaa akkam sin godhe inshaallah rabbiin sin gargaaru rabbiin sin gargaareenaan kunoo keessaa baataniittu inshaallah gara fuulduraatti immoo rabbiin siniif halaaffisu ofis hin gatiinaati hojii namaa qofatti of hin gatiinaa akkuma ergasiisanitti immoo bakka of eeggataa zeelafaa kaatan hojii qofatti waliin ka'inaa nyaataa dhugaa hojii keessan hojjedhaa hojiin nama jalaa hin dhumu biyyumatti hojuma kan keenya gizee hojuma mana keenyaa hojjennu jechuudha nama jalaa hin dhumu garuu kanaafuu hojii finnee kaanii akkana nyaatas nyaanne jettanii dhukkubarra hin bu'inaa nama danuutu dhukkubsatee fayyaa dhabee biyyatti kan galu galee kan inni kaan immoo kan qaniisaa ga'e du'aa jira malkii ofirraa bahee maaliin warri irreef biyyaa bahan fayyaa akkaataan biyya namaa kun hin jabaataa yaani yookaan fudhatanii nyaachuuf hin sodaatu yookaan immoo ol dhufnee hojii kan koo fixee kan taa'etu maara galfadhee nyaadham naannituma jedhamu dhukkuba nyaatarraan beelarraan kan qabe jechuudha nama meeqatu bakka akka kana kan lubbuusaa dhabees jira dhukkubni dideetti jabaate jechuudha kan immoo fayyuma dhabee ilmoo namaa zaatii ilmoo namaarraa ka'inaan dhiisee galeetu jira kana ammas of eeggadhaa hojiin mana namaa hojuma mana namaati yaani namni hojjettanis sin galateeffatu hojjechuu hojii keessan erga biyyaa baane hojiidhaaf jennee erga biyyaa baane hojii keessan sirna siraataan hojjedhaa garuu immoo of hin miidhinaa nyaata keessan nyaadhaa yoo wanti dhugamu fasaashii wanti arge dhugamu jiraate fudhadhaa firiijii keessa namni hojjetu malee hin jiraatu fudhadhaatii nyaadhaa dhugaa nyaadhaa ganama gizee lafaa kaatanoo akkasitti bakka inshaallah guyyaa tokko yoo rabbiin nu dabarse keessaa baana amma immoo ramshaa jiru kanas rabbiin nurraa haa qabbaneessu rabbiin akkuma nagaadhaan nu baasee jedhe nagumaan biyya keenyatti nu haa deebisu kanaafuu rabbii du'aayii godhaa wallahi du'aayii godhaa gizee salaattanii kaatanis akkama amantaa keessaniitiin du'aayii godhaatii akka rabbiin akkuma biyyaa nagaan nu baasee jedhe nagumaan biyya keenyatti nu deebisu du'aayii godhaan siniin jedha utuu akka dheengaddaatiin halkan kaleessaatiin bulamee oolamee jedhame hidiiruma iyyuu yaani jechuudha jarumtinu mana keessaa gadi hin bahanuu jechuudha alhamdulillah waan hundaaf alhamdulillah asii qabba gaafa dheengaddaa jechuudha kaleessi kamisanti gaafa arbii jechuudha baay'ee intini jedhaa ture nu rosaalaa wanta arge bakka yaani sajii wanta arge galee bakka qalbiin utuu nu cinqamu ture bullee jechuudha alhamdulillah kun hundinuuyyuu darbeera jechuudha wanti hin darbine hin jiru du'aayii godhaa kamiifuyyuu rabbiin akkuma nagaadhaan raamadaana kana nu baasee hidiidhaan nu ga'e hidii nu baasisee kunoo guyyaa hidii oollee sa'aatii kanaan rabbiin nu ga'e ammas nu bira haa jiraatu biyya keenyas biyya nagaa rabbiin godhee biyya quufaa biyya rizqii biyya milkii biyya aafiyaa biyya diinii rabbiin nuuf godhee nagaadhaan itti nu haa deebisu asittis immoo biyya namaa kana gizeen jarri nagaa jiranu keessa jiraataa jira rabbiin jaras nagaa haa godhu inshaallah du'aayii bareechaa godhaan siin jechuu kan jedhe rabbiin nu haa eegu bakka jirrutti rabbiin nu haa eegu du'aayii bareechaa godhaa gizee biraa immoo bakka inshaallah yoo rabbiin naa laaffisee jedhe yoo nagaa taane jenne viidiyoo tokkoon sinittiin deebi'aa viidiyoo gorsaa waan argeen sinittiin deebi'aa inshaallah እና
Rabbii yaada muraada keessan sinii faguutuu akkuma fayyaan baatan fayyaa keessanii nagaa keessanii rabbiin sin hagalchuu argataan bicuu hojjetattanii guddaa fudhattanii galuu rabbiin qooda keessan haa taasisu. Sarraatinyummaa namaatti rabbiin sin hin deebisiini inshaallah. Rabbiin ammaan booda jechuudha biyya kan keenya kan sarraateenyaan biyyarraa dhuftu talabamtee dhuftu rabbiin nuuf haa godhu. Ga'a rabbiin maaqabii kana nurraa haa kaasu. Namni manuma ofii keessatti ulfina qaba jechuudha. Yoo mana ofii biyya ofii keessa jiraate ulfina qabaata jechuudha. Yoo akkam taate jechuudha. Yoo dadhabdes yoo dhukkubsattes bakka mana namaatiin ta'e waa tokko jechuudha. Dadhabdeetta dhukkubsatteeta jechuun hin jiru. Kanaafuu rabbiin ammas mana namaa keessaa wantin kana dura rabbiin riskiidhuma hin qabne sinii kenne riskiidhuma hin qabne nuu kenne gola harabaa keessaa nu haa baasu hin jedha inshaallah. Rabbiin immoo inuma nu baasa inshaallah. Wanti sarraanti ni jiran hin jiru. Ani immoo wanti hin badeef bakka baay'ee na dhukkube raamadaana sagalii jammaree baay'ee na dhukkube jechuun suma ammayyuu naqnarraa qannase malee haddii yaani gaa alhamdulillah rabbil alamin galanni isaa hin badin. Gizee sana bakka waan hin fayyanseene alhamdulillah amma bicuu narraa qannaseera. Bicuusii bakka tokko jismii keessaa iddoo tokko bakka na dhukkuba dugda kana bakka fayyatu taa'uu hin danda'u daqiiqaa 5 tokko taa'uu hin danda'u. Yoon akkana yoon taa'e jedhallee yoon waan ta'e yookaan tiraasii yoo moo intinii xarbeessaa ta'e xarbeessaa irratti akkana hirkifadhee jedha malee taa'uu hin danda'u malee jechuudha. Baay'ee na dhukkube gizee lamanii mana haakimeetti deebi'ee haddii darajaa gilikoosii wanta arginatti sakkaa'ame oksijiinii wanta arginatti sakkaa'ame jedhu ga'eetan rabbiin na hambise alhamdulillah rabbil alamin galanni isaa hin badiin. Ammas taanaan kan manuma nu dhukkubsee nu fayyisuun alhamdulillah rabbil alamin wallahi laazim galanni isaa hin badiin. Galanni isaa madhuma hin qabu wallahi akkasitti ture jechuudha. Hanga yoonaa yoo kiniinii waan argamu nan fayyadamaa jira yaani kiniiniin gizee sana gizee lama na deebisanii jechuudha. Fudhadhe jechuudha hanga yoonaa hin finneen jedha. Kanaaf ani badii wallahi jireenyi haasawuyyuu gizee majammaraa duraa ka'ee haasawuyyuu hin danda'u jechuudha. Bakka afuurri kan wal mala gadi deebi'uu ittiin qabu jechuudha. Kanuma keessanii badii bakka sila hojii raamadaanaa fa'i waan arge yoo jarri biizii nan goone hojjetaa maal jedha gammadaa gizee qabaa akkas gammadaan ture gizee reef raamadaan ni ga'u hojii waan faxirii hojjetamu waan ta'e waliin hojjetaatu mantinii jenna jedheetan ture. Wallahi egaa hin taane kan rabbi jedhetu caalaan jedha. Ammas immoo sabskraayibii laayikii sheerii naa godhaati na jajjabeessaa isiniin jedha. Du'aayis naa godha akka rabbiin libaasa laafiyaa natti uffisee haadha kan koo kan dhukkubsatus rabbiin naa fayyisee nagaadhaan geesse naa agarsiisutti du'aayi naa godhaan isiniin jedha. Abbaan sin bira ga'ee jedhe viidiyoon kan koo kun. Walumaaf numti yoo walii azzannee jenne malee namni nuuf nu yaadatu hin jiru. Kanaafuu du'aayi nuu godhaati naa godhaati haadha kan kootiifis bareechaa du'aayi godha akka rabbii walitti nu deebisuu isiniin jedha. Utumaan isiniin eebbisiin oolee hin buluudhaafanii ni dhufe malee wallahi bakka ammallee garuu alhamdulillah wallahi fayyee rabboo alhamdulillah rabbil alamin. Iddee jismiin tokko na dhukkubu maalani hamma kana ol jedheen deemaa jira. Galanni isaan badiini akkasittan badee jechuufan isiniin jedhe na jajjabeessaa wal jajjabeessina. Isinis warri yaada banachuu Itoophii banachuu minaaminii asabdanu jechuudha. Yeelloo yoo ta'e ana caalaa waa yeelloo ana caalaa miidiyaa hin jibbu jechuudha. Anuyyuu yoo dingata bakka namni gaa yoo sasacho'eedhuma jedheeyyii waan tokko argata miti kanumaaf jedhee jechuudha. Miidiyaa irra baheera. Kanaafuu wal jajjabeessinee jechuudha. Gizee hunda goluma madaamii keessa gola arabaa keessa hojjechuu qofa intiniin taasifatina.
wallahi dudduubatti hafuu kanatu jechuudha waan hunda namni maalluun jedha jechuu irratti jechuudha ilaa waan shari'aa cabsu waan hintinii jedhu hin hojjetinaa garuu sirni siraataan yoo hintinii jettanii viidiyoon keessa yoo bareeche daawwatamuu dhiisisi booda abbaan galeef inuma ilaalaa inuma hintinii jedhaafi naamusa keessan eeggattanii yoo hojjettanii rakkoo hin qabun jedha. Gola madiin harabaa qofatti xiyyeeffatanii hin taa'inaa. Inshaallah wanti tokko yoo laffaamee jedhame yoo ta'aabamee jedhame yoo bakka sasacho'amee inni kunis gizee inni ta'uu didee jedhe isa tokkos waan hunda bira qabanii yoo ilaalanii jedhan namaaf hintinii jedha. Amma wal jajjabeessuu habaruun siniin jedha. Wal jajjabeessuu yoo barree jenne amma isiin kunis manuma harabaa keessa teessee yookaan bakka wama argattee keessaa rakkoo sana keessaa obbaasuuf jammartee miti jennee wal jajjabeessinee waliif ilaallee waliif sheerii laayikii sabiskiraaybii koomentii waan arga waliif hintinii jennee hanga macarrashaatti gaayaa yoo hojii qabaattanii biizii taatanii jettanii banaa lafa kaa'aa yoo dingata isinitti dhufee jedhe isuma isin bantanii lafa keessanii sagaleeruma gadi qabaatee yoo namni bira teessanii dhaggeeffachuun isiniif hintinii hin danda'amne jechuudha. Viidiyoon kun yoo isinitti dhufee jedhe banaa lafa ka'aatii biraa deemaa sa'aatiin akkasitti naaf guuta jechuudha. Yoo namni hamma macarrashaatti ilaalee fixee jedhe sa'aatiinis guuta sabiskiraaybii gaabbaan rabbii jedhee yoo sabiskiraaybii naa godhee jedhee bakka inuma akkumas inuma guuta sanarra hin darba inshaallah. Wanti hundinuu obsaanii gaa obsuma rabbii nuuf haa kennuun jedha. Innaa yooma biizii taatanii jettan banaa lafa ka'aatii biraa deemaa hojii keessan hojjedhaa. Sagalee iyyuu gadi qabaatii yoo sagaleen nama rabbasha minaaminii jettan akkasin siniin jedhaa inshaallah bakka jirtanutti rabbiin sin nagaa sin haa godhuu giidoo siniif haa ta'uu siniif haa hokkalamuu waan qabdan hunda nagaa siniif godhee rabbiin nagaadhaan itti siniif haa galchuu. Na share subscribe like na gura assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idi mubarak.